Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota chaanaala Gola Dubartoota? Fayyaa keessanii, nagaa qabdanii? An nagaa qaba, fayyaa jira. Galata Rabbii. Isinillee nagaa akka qabdan, fayyaa qabdan bakka jirtanitti abdii qaba. Rabbiin irra inshaallah. Rabbi isin haa bakka jirtanitti inshaallah. Barnoonni keenya ka guyyaadha. Barnoota barataa jirra chaanaala maqaan isaa Gola Dubartootaa jedhu jalatti, ana obboleetti teessan Aayishaa wajjin waa'ee kenna waliin wal himuu jirra, wal yaadachiisuu jirra. Waliin waliif waan tokko wal yaadachiisuu jirra. Barnoonni keenya kaadhaa mata dureen isaa inshaallah warabbi jedhe odoo sitti hin taranneen dura, warri chaanala kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe godhuudhaan maatii keenya ta'a. Warri immoo maatii keenya taatan ammoo share godhuudhaan nu jajjabeessuudhaan galatoomaa. Warri yaada nu kennu jirtan haqamaallee ulfaadha, galatooma isinii jenna. Qajeelumaan gara barumsa keenya guyyaadhaatti yoo dabarru, golli dubartoota irra caalaa waa'ee dubartootaati wanni inni haasa'u jennee jirra. Dubartiin takka nam tokko yoo isii jaalate yookaan jaalala isii gaafate yookaan jaalala keessa waliin seenne, ka bultii waliin ijaarrattee haa ta'u, warra bultiin ijaarrataniin dura kan ilaallatu irra caalaa wanni kuni, namni gaafa bultii waliin ijaarrate jaalataniis haa ta'u, utuu yaadanis, bultiin karaa baay'een ijaaramti. Itti yaadanillee utuu itti yaadanillee yeroo ijaaramtu jira. Garuu ammaaf nu haasa'uu qabnu ka warra bultiin ijaarrataniiti jechuudha. Nam tokko na jaalataa, jaalala dhugaa na jaalata, namummaa kee na jaalata, dhabaan waliin na jaalata, hanqina kee waliin dhugumaan jaalala dhugaa san na jaalata jettee tilmaamtee beekuudhaaf ulaagaan ittiin nama san beektu biyaansi tokko haqa afuriin ilaallaa jechuudha ulaagaa isaa. Yoo yeroo nu gaachuu illee ilaaluu hin dandeenye. Tokkoffaa irratti, namni mallaqaaf si barbaadu, jaalalaaf utuu hin taane, namni mallaqaaf si barbaadu, mallaqa kan kee waan waa ammaaf waa harkaa qabdu, yookaan inni bakka bal'aan hin jirre jiraatee, bakka mallaqa harkaa hin qabne jiraatee mallaqaaf si barbaadu, sababa barbaadee birrii sirraa barbaada. Tokkoffaa irratti jechuun xiyyeeffadha, sababa gara garaa barbaade, sababoota gara garaa uuma, sababa ittiin birrii sirraa fuudhu yookaan mallaqatti sirraa fuudhu. Fakkeenyaaf, na dhukkubaa siin jedhaa, mana kiraa dhabee siin jedhaa. Hadha bar qajeelchee illee si dubbachuu yoo baate, karaa ittiin waa sirraa barbaadu wayii siin jedhaa jechuudha. Karaa ittiin ati garaa laafteetiin waa itti kennitu wayii sirraa barbaada. Si galee oduu rakkanne sababa ittiin rakkate isa fakkeessu wayii sii dhiyeessa. Tokkoffaa, mana kiraa waan kafalu dhabe siin jedha. Siin akkas jedha. Laakiin waan kiraa kafalee hin dhabne, harkaa qaba, kafaleera ta'a. Karaa ittiin mallaqa sirraa fuudhu waan barbaadaaruuf qofa manni wanni kun ijoo. Ati garaa laafta, nama kana jaalataa hartaa miree ni jaalatta. Maal gochuu qabaree? Mana kiraa waan kafalu dhabe gaa, hayi, nama kana oduu an birrii harkaa qabu, namni an boru jaarsa godhachuuf deemu, oduu an birrii harkaa qabu waan kiraa kafalu dhabee raasaa ta'a aaree keessaa baasa. Kun waan main pointiidha miti, ijoodha miti? Manni yoo mana keessa nama magaalaa galu taate, yoo mana keessaa waan inni kafalu dhabee manaa baasa, inni rakkataa ni beektaa miire. Dubbii ijoo mataa tuqeetiin ati ammoo garaa jabaachuu hin dandeettu. Nama jaallattu, nama ati dhugaadhaan bultiidhaaf barbaadda waan ta'eef, mana kiraa waan kafalu dhabee siin jedha. Hadha bar bakka wayii dhaqa jedheetiin, bakka ijoo yookaan hojii barbaada dhedhee, waan mataas kiyyaa dhabe siin jedha. Qajeelchee directii birrii naa kenni yookaan birrii naa ergisiin. Wanni kun yoo akkas, yoo mana waan kafalu dhabe jedhee maal jechuure? Birrii kafalanii miire akka ati birrii ergituufiif. Waan taaksii yaabbatu dhabee bakka sana fe'uu siin jedhe hoo? Taaksii maaliin yaabbatan? Birrii kafalanii yaabbatanii miire haati birrii kennitee fi yaabbadhu deebisiin jettuuniif. Namni mallaqaaf si barbaadu yookaan waan wayii si hajamee si barbaadu, sababa ittiin waa sirraa fuudhuu barbaada. Qajeelchee waan tokko as kennii hoodhuu jechuullee ol baasee siin jechuu yoo dhabe, sababoota ati ittiin garaa laafteetiin waa isaa kennituun si soqaa jechuudha. Kanaafuu nama kana dhaabbattee ilaaluu qabda. Xiyyeeffachuu qabda. Hayi, namni kun dhuguma rakkate moo? Yoo rakkateeyyuu namni dhugaan si barbaadu jechuudha. Namni dhugaan bulteef si barbaadu, jiruu si barbaadu, yoo rakkateeyyuu kana rakkadhe siin hin jedhu. Ayi, hadha waan kana gaafadhee, isiin bar biyya namaa jirti. Isiin biyya namaatti hirriba dhabdee, dadhabdee, xiqqaan isii xiqqeessee, guddaan isii xiqqeessee, bakka isiin hin malle dhaabattee mallaqa kana fidaarti. An biyya keessa taa'ee akkamitti waan kana isii gaafadha? Gaafachuun qabaadhu, of danda'ee jiraachuu qabaadha, of danda'ee waan kana godhachuu qabaadha. Isii waan dalagattee walitti qabattee haa galtu, waan godhachuu barbaadde haa godhattu, humna isii ka dadhabdee waan feete haa gootu jedha malee, sababa kaan xiqqaa guddaa uumeetiin mallaqa sirra hin barbaadu. Namni jiruudhaaf yookaan bultiidhaaf si barbaadu nama mallaqaaf si barbaadu qofaa jechuudha. Ka sababa waa'ee mallaqaa sitti haasa'u yeroo baay'ee. Inni lammaffaan immoo karaa ati garaa laaftuun siif mijeessa. Karaa ati yaani garaa laaftuuf siif mijeessa yoo jennu maal seeti? Dursee oduu waan tokko siin hin jenneen dura, dursee oduu waan tokko siin ajajanneen dura, dursee oduu waan kana rakkadhe siin hin jenneen dura, akka baay'ee si jaalatu sitti hima. Afaaniin jechuudha. Akka si malee jiraachuu hin dandeenye sitti hima. Akka ati isaaf utubaa taate sitti hima. Akka ati yeroo kamuu isa malee, innis malee jiraachuu hin dandeenye. Yoo siin adda bahee akka rakkatu. Yoo siin bar jaalalli kan kee asiin na buuftee, achiin na galchite, qilee na buuftee, achii ol bahee akkas ta'e, waa'ee jaalala keetiitiif jecha dursee jechuudha. Waa sitti himuu ka barbaadu, waa sitti himuu fi waan akkasii kana karaa si diriirsa, dursee garaa si laaffisuuf. Achi booda, xiqqoo booda, daqiiqaa muraasa booda yookaan maal booda, waa'ee biraa sitti himaa jechuudha. Ati reefus jaaladha, siif du'a, siif kufattee mireetin, garaan dubartiin gara laaftuudha. Nama keessatti xiyyeeffatee ilaalu yoo taate malee, irra caalaan ayi, nama naaf du'u, nama na malee jiraachuu hin dandeenye, nama na malee iji isaa lafa arguu hin dandeenye, na bira rakkatee akkamitti na biraa rakkata doon harkaa qabu jetta. Garaan keenya gowwaadha miti? Namni gowwaadha jechuun dubartiin gowwaa miti jechuu qaroomatte, garuu nama jaalatteef gowwaadha. Naa maal godharee? Inni lammaffaan karaa ittiin garaa si laaffifatu diriirsaa jechuudha. Ispaaltii si afaaniin. Si galee naa nama akkana siin jedhee, dursee akkas jaalatu, akka siif du'u, akka siif kufu, akka maal ta'u si himee ka'ee, rakkinni ofiitti aansee si himu, namni kun garaa si laaffatee mallaqa sirraa fuudhuuf si deema. Dhugaa namni nama jaalatu jiraachuu mala, dhugaa hin jiru jechuu kiyyaa miti. Si jaaladha, siif kufa, siif du'aan sun ta dhugaan afaan namaa keessaa baatu sun jiraachuu malti, beeka obboleeyyanti. Kana yoo jedhu, akkuma wanni badaan jiru gaarii waan dubbadhu kana keessa illee gaariin jiraachuu mala. Garuu siif kufa, siif du'aan tun dhugaas jiraachuu malti, tasobaallee ta'uu malti. Garuu irra caala namni yeroo hunda si jaaladha, si jaaladha jedhee ka'ee, achi booda namni daqiiqaa muraasa booda daansee rakkinni ofii diriirsee si himu, namni kun karaa ittiin mallaqa sirra si qaroomsee yookaan garaa si laaffiseetiin si gowwoomsee jechuudha. Mallaqa ittiin sirraa fuudhuuf deemu malee karaa itti jaalala dhugaa siif kufee siif du'u sanii miti jechuudha. Kanaaf dhaabbattee ilaaluu qabda. Madaala keessa galchuu qabda jechuudha. Karaa nagammaa deemaa dhufe akkam? Haallee amma itti jiru akkam? Mee haga viidiyoo kana dhageeffatte boodaaf dura waan dabarsite, namni waan akkanaa dabarsite, namni biyyaan irraa waan akkanaa dabarsitu, keessattuu namni ati barbaadu, boruu bultii walii ijaarrachuuf deemtu, ka biyya jiru, ati ka biyya biraa jirtu, ati ka daladdu, ka inni taa'ee si eeggatu ta'ee, ka biyyattuu dalagaa qabu fedhii waa ta'u. Mee waan kana tilmaama keessa galchii ilaali. Hagam dhugaa dhagechisiin nuun jedhaartu kunaay, waan nurra gahe moo nurra hin geenye, waan itti jiru moo itti hin jiru jedhaatiif ilaala. Step lammaffaan karaa si diriirsaa jechuu, dursee oduu waan kana sitti hin dubbatin, karaa jaalalaatiin, jecha jaalalaatiin, arraba jaalalaatiin garaa si laaffata. Okay, inni sadaffaan immoo akka daftee biyya galtu karaa haala si mijeessu. Fakkeenya, bultii waliin ijaarannaa jettee, jiruu waliin ijaarannaa, jaarsaaf jaarsa taanee bultii ijaarannee deemnaa jettee, jettanii walii galtanii deemaa jirtan ta'a. Ati akka keetitti ati onnee qulqulluun jaalatteerta nama kana. Oduu onnee qulqulluun jaalachuu baatte, dubartiin asumaan, obboleeyyan tiyya, dubartiin nama jaalatteef malee akkuma argite mallaqa hin kennitu. Dhugaadha. Ati waan jaalatteef yoo inni rakkate hunda mallaqa ergitaaf. Waan jibbituufi miti. Bultii naa ta'a, jaarsa naa ta'a, nama na barbaadu jirtu, jiru waliin oofannaa jetteeti kan mallaqa sitti ergitu. Waan jaalatteef murteessiteertaati. Inni homaa si kennaa hin jiru aslan. Achi si eeggataara malee ati wanni ati beektuu nuun jiru jechuudha. Si jaalataaf jaalatu sun ta'a afaanii abbummaa fedhillee sii kufa sii du'a jechuu malee. Ati ta'e isarraa eeggataa jirtu jecha qofa malee wanni ati gochaan eeggataa jirtu. Inni laakiin si sobeetiin gochaan waan ati garaa qabdu hunda harkaa harkaa si fixu jira. Garaa si fixu jira sobeetiin sammuu kee onnee kee si qoodu jira jechuudha. Naa dubartiin jaalala dhosuu hin dandeettu, jibba dhosuu dandeetti malee. Jibba dhosuu hin dandeettu. Jaalala garuu dhosuu hin dandeetti dubartiin. Kanaaf waan jaalattuuf garuu hojiin argisiisaa jirta jechuun birriin gargaartee ati. Kanaafuu maal si godhanii namni kun silaan ati biyya biraatti dalaguu jirtanii garuu karoora boru waliin bultii ijaarrachuu qabdanii maal si godha akka ati biyya galtuuf haala siin mijeessu. Inumaa akka ati carraa biyya galtuuf siin eeyyamu. Biyya keessa bara amma haalli jireenyaa widdiidha. Biyya keessa akkamitti jiraannaa? Biyya keessa jiraachuun ammaan ulfaataa. Biyya keessa yoo galte homaa dalaguu hin dandeettu. Akka gisee ati biyyaa baatee san seeta wanni marti widdiidha. Gadi baatee waan tokko fuudhuu hin dandeettu. Wama feete birri guddoo feete yoo qabaattee iyyuu waan tokko godhuu hin dandeettu. Waa irra gahuu hin dandeettu. Achuma wayyaa wama feete illee takka achuma obsi takka achuma maal godhi waan qabdu as ergi ani yoo danda'ame danda'ame waan kana akkana godhee waan kana akkana godhee siin jedha. Malee si gahaa dadhabde kottu kadaladdee si gahaa kanuma waliin dalaganne namni bultiif namni qulqulluu mallaqaaf si barbaanne namummaa kee si barbaadu obsii turii amma asumaan jiranii asittumaa dalagachuu hin dandeenyu siin hin jedhu namni dhugaadhaan si barbaadu. Ka sobaan si barbaadu ka mallaqa kee qofa barbaadutu carraa akka ati kara biyyaan galle karaa si cufu. Bara wanni sun waddade kaleessa yoo ati as jirtu birrii 10 amma 100 gale. Hayya karaa kanaa yoo galte mee maal dalagan naree mee akkamitti jiraan naree mee maal goonaree ati achuma teettee waan wanna goote nu as ergitee achitti siin jedha obboleeyyanti. Kanaaf nama dhugaan mallaqaaf si barbaaduuf jaalala onni namummaa kee irraa si barbaadu kanarra dhaabbattee ilaaluu dandeetta jechuudha. Uma feete yoo taate namni dhugaan si jaalatu hin gahaa koottu siin jedha dadhabdee bakka gayoomii siin jedha. Homa qabnu walii qocannee jiraanna. Homa qabnu gadhaabannaa. Homa qabnuun wal gargaarree jiraanna. Hadha yoo daladde an boru dalagaa akkas biyya teenya keessa jaalannu wayyaa bultii ijaarannee ijoollee horree daladdeerta dadhabdeerta kottu galii. Ergannee nikaa hidhannee bultii ijaarannee waliin mana tokko keessa qabaannee dhabnee illee bullaa siin jedha namni dhugaan si jaalatu namni si barbaadu maalummaa kee qofa ka barbaadu. Ka mallaqa kee barbaadu haay widdii bar jireenyi haay amma hin dandeettu haay amma homaa godhuu hin dandeenyu waan daladde kanaa homaa bituu hin dandeenyu mana bitannamoo maal bitannamoo maal godhannamoo ta ergi ta daladde as ergi ka'e ati dalagi an jalaa waa eegala malee amma yoo galte as homaan jiranii jireenyi qaaliidha jedhee achi si hidha. Akkasii si hidhu sun maal inni ka mallaqa malee sin feene jechuudha. Ka mallaqa malee sin jaalanne already jala muree sinitti hima. Ka mallaqa malee sin feene. Ati biyya namaa kana keessa turtee hin galaatuu jettee. Ka oduun galisi ati hin jedhinuu galisiin jechuu qabu silaa isa ture. Ati ammoo hin gala jettee hayi maaliif galtaa takkaa akkana godhi takkaa waan kana sirreessi takkaa maal godhe jedhee lafaan si maru na amanii jaalala qulqulluu siin qabu. Jaalala mallaqa kan keetii qaba malee. Kanaaf nam tokko mallaqaaf na jaalate moo jaalala onni irraa na jaalate jettee adda beekuudhaaf waan kana qormaattee ilaaluu qabda. Nama turi siin jedhu yoo taate ilaale dhaabbadhu murteessinii nama kanatti waliin bultii seenuu fi siin jechuu fi okay inni sadaffaan kana inni arfaffaan ammoo waan dhaabbataa akka qabaattu siin fedhu. Waan dhaabbataa wayii waan dhaabbataa akka daftee galtuuf daftee waan dhaabbataa wayii akka godhattu hin barbaadu. Kana jechuun maaliin inni silaa yeroof malee mallaqaaf malee siin barbaaduumi bultiif siin barbaaduumi yookaan tabiraa karoora keessaa qaba yookaan mallaquma sirraa fuudhee kanaa tabiraa wajjin nyaachuu jira yookaan mallaquma rakkadhee asiin bu'ee achiin cabe jedhee dagalee sobaa sirraa fuudhu tanaayyuu karaa biraatiin waa godhataa raamire as jala murtee sirreessitee hin gala bakka mana san bitadhee galaa karaa maatii keetiitiin keessattuu karaa isaatiin yoo hin taane waa wayii gad dhaabbataa yookaan mana bitachuu haa ta'uu lafa bitachuu haa ta'uu waa ittiin waa dalagattu bitachuu waan gad dhaabbataa wayii akkatti godhatu siin eeyyamu. Hin fedhullee maaliif jennaan gaafa galte wanni kun waan karaa kee harka kee jala qofa yoo jiraate keessattuu harka kee jala ka jiraatu yoo taate sababa si godhee si sakaala. Maaliif jennaan inni bultii biraa qaba yookaan jiruu biraa qaba yookaan yaada biraa nama waliin ijaaruu qaba waan ta'eef yoo waan gad dhaabbataa godhattee daftee ati galte Carraan inni si fayyadamuu kun jalaa dhaabata sii galee. Kanaafuu yoo ati akka jaarsa kiyya yookaan jaalallee kiyya boru maatii kiyya ergadhee jaarsoleen taa'ittee karoorfattee waan mara itti himtu itti himtee waan kanallee bara waan kana bitee galuufi yookaan haati tiyya naa habittuufi yookaan obboleessi kiyya abbaan kiyya waan naa habituufi mana kana bitadhee galee mana san keessa waan akkanaa dalagadhaa jette sababa si godha malee ee sirrii jettee godhadhu kottu bitadhu gali siin jedhu na amane. Maal siin jedha namni dhugaan siin barbaanne jechuudha. Yoo galte wanni ati isaa kennitu kun waan irraa dhaabbatuuf inni illee silaa nama si barbaaduu miti si waliin jiraataan jiru karaa mallaqa keetii fi agati galtuu fi waan ta'eef ay amma waddii bara wanni sun amma bara akkanaa wanni ati yaadde kun yeroo akkanaa booda godhadhu malee yoo ta'e illee mallaqa akka isa kennaan jirre yoo ka beeku taate keessattuu karaa warra keetiitiin kabaa godhachuuf karoorfatte taate akka ati daftee waan jette san godhattee galtu siin eeyyamu. Sakaallaa gara garaa si qaba jechuudha. Si barbaadaan jiru silaa yeroo sirriitti gubu jira si fayyadamu jira yookaan mana biraa qabaatee yookaan jaalallee biraa karoora waliin qabu qabaateeti. Gaaf galtee kun martuun dhaabata waan ta'eef maalkeetii waan dhaabataa akkatti godhattu barbaada duuba. Maalkeetii akka ati waan wayii godhatteetiin asii gad dhaabattee galtee waan kee dalagattu sii barbaada ree. Yoo galtee ati hin dhiistu uma fedhe yoo ta'e silkii sirraa cufachuun mana nama hin beekne taate. Nama hin beekne amma keessattuu dubartii nama hin beekne nama bilbila waliin haasofnuti waliin haasoftan yookaan haasofnu isin bicha achi qabu utuu hin taane. Namummaa akkanumaan waliin haasan kana ka alaalii isaan beekne ka fira isaa asiin bu'ee achiin galee isaan beekne kana fa'a gaafa galle ol fuune dhanii callisanii mallaqatti ergan ka gaafa yoo galee silkii irraa cufatteetiin onni jedhu sii galee sanaaf gaafa galee masalaama siin jedhani nu. Kanaafuu akkati waa godhattee daftee galtee waan gadhaabataa godhattee daftee galtee mana kee jiruu kee jettee keessa gadhaabattuun fedhuu jechuudha. Kuni maal inni? Kuni mallattoo ittiin namni mallaqa qofaaf si jaalatu mul'isu keessaa isa arfaffaadha jechuudha obboleeyyanti. Kanaaf inshaallah guyyaa hadhaa qabadhee isin dhufe suma kanaa mallattoo kanneen xiyyeeffadhaa alaala irra deebi'aa alaala keessa jirtan moo keessa hin jirtan waan akkanaa isin mudate moo isin hin mudanne ka bultii ijaarrattanii keessa jirtaniif ka ganaa ijaarrachuuf karoorfattanii waliin haasa'u jirtan ka inni biyya jiru kaatee biyya biraa jirtu ka ati dadhabaartu ka inni mana taa'ee achi taa'ee achi waa si ajaju waa si xalabatu birri naa erge akkas naa godhe siin naa boosi kasiin jedhu mee mallattoo an dubbadhe tan dura namni bultii ijaarradhullee ka bultii ijaarrattee iyyuu ta'e eessa jiran isatti waan naa godhaaramu waan dhaabbataa qabamu hin qabu anin mallaqatti ergaaru maal gochuu jira hayi ka ganaa ijaarrachuuf ganaa wal fuudhuuf immoo waliin haasofte ati haasa'u jirta inni soba si haasofsiisu akka jiru mallaqaaf jecha ati bultiif jecha ka waan qabduuf fixachuu jirtu dhaabadhu wallaala obboleettiiti. Kanaaf barnoonni keenya kadhaa kana fakkaata. Nama mallaqaaf si jaalateef jaalalaaf si jaalate mallattoolee ittiin beekuu qabdu jedhee tokko waaqa afurii si kaa'ee jira. Sirri irra deebii dhaggeeffadhu. Keessattuu filaal dadhabbiin kan kee lafumatti baduu hin qabu. Nama hin beekne waan qabdu fixattee xiqqaan arrabamtee guddaan ceeggifamtee tarii nyaattee bultee tarii qooqa bultee yaadaan waan hundaan namaa gadi taatee ammoo nama biraa achitti kunuunsuu fi jiruu nama biraa gadhaabuuf jecha hin dadhabin karoora keessa galchi. Namni kaleessa bultii ijaarrattee bultii keessa jirtullee haa ta'u. No bultii keessa illee yoo jiraatte wanni akkanaa mallattoon akkanaa akkasuma dhuftu taate dirqamaa miti. Jireenyi itti fuufa bultii waan ijaarratteef qofa waan siin taane wajjin mataa dhukkubsuu hin qabaattu. Kanaafuu maaltu ana maaltu kiyyaa waan dadhabe kana kiyya ta'ee argamuu qaba immoo namni qofaatti fayyadamuu qaba jettee dhaabbattee of laaluu qabda. Kanaaf obboleeyyan tiyya. Inshaallah waan kana fakkaatu waan baay'ee waliin ilaalla gara fuulduraa barnoonni keenyatti fuufa. Gola dubartootaa waan inni jedhameef rakkoo dubartootaa cimina dubartootaa hanqina rakkina dubartootaa hunda waliin barachuuf. Kanaaf chaanaala kana sabiskiraayib godhan maatii keenya ta'a. Kanatu hanqatee kana dogongortee nullee kana si himna kanarraa deebi'oonni jechuu barbaadanillee karaan kiyya banaadhaa isiniin jedha. Gorsa keessan fudhachuuf kan qophiidhaa uummata bareedaa uummata jaalatamaa. Inshaallah ana obboleettii teessan Aishaadha. Chaanaala isin ilaaluu jirtan chaanaala gola dubartootaati. Haga barnoota biraatii wal deebite. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.